Kanaaf akkuma reef jedhetti warroonni miidhamuu obboleessa keenya Abdii Raggaasaatti baay'ee gammaddan, baay'ee kolfitan, baay'ee ashaqxan, har'a booda hin gammaddan, har'a booda hin ashaqxan jechuu kiyya hin dhaabbata. Maaliif jijjiiramni ajaa'ibaa ta'amiriin ajaa'ibaa mul'achaa jira. Jijjiiramni bareedaan argamaa jiru kun itti fufnaan inshaallah sadarkaa addaatiin gammachuu addaatiin kan wal agarru ta'a. Saniifiyyuu haalli fayyaa isaa inshaallah gurrinis ijjinis hundumtuu in sirratu, fayyaa ni argatu jedhanii abdii guddaa qaba waan ta'eef, nullee abdii rabbi irraa qabna, doktoroonnis illee abdii bareedaa nutti himanii jiran waan ta'eef, guyyaa muraasa booda qaama isaa guggubate kanneen gara wal'aanuu fi qaama isaa kan sirreessu bakka itti qaamni isaa bakka biraarraa fuudhamee itti laxxafamu yoo jiraate laxxafa. Bifa saniin kan fayyaa isaa itti fufu ta'a. Malee abdiin gubatee, abdiin kasalatee, achiin hafee, achiin manatti galee, miidiyaa irraa dhabamee, daawwaa isaa dhiisee, abdii kutatee, qaanya'ee, saalfatee manatti deebi'a jedhee namoonni eegaa turan baay'eedha. Inni kun ammoo hin jiruuyyu. Inni kun abjuu namoota muraasaa, hawwii namoota gariidhaa ta'uu danda'a. Yoo kana jennu namoonni waan biraallee itti fakkaachuu danda'a. Dhugaa dubbachuudhaaf dubbiin akka miidiyaatii miti. Lafarratti namni amma obboleessa keenya Abdii bira jiru kunoo har'a Diinayaas mamadame miti. Diinayaas kunooti. Ka achi oolu malee guyyaa lammaffaa bira buluu jira amma Diinayaas. Isa cinaa kan jiru nama amantaa bira, nama kiristaanaati. Gaafa namni maaliif nu aduwwii baay'ee qabna beeke, waan kana amantaaf amantaa fakkeessanii waa baay'ee baxabaxuu barbaadu waan ta'eef, Abdii bira nama musliima tokko, nama kiristaana tokko bulu jira haga irraatti. Doktoroota keessa namni kiristaanaa jira, narsii keessa namni kiristaanaa jira, namni musliimaa jira. Akka miidiyaa kana gubbaa waan biraa fakkeessanii, qiyaamaa biraa fakkeessanii, obboleessallee siyaasaa hin taanetti fakkeessanii, namoonni mootummaa fakkaatanii obboleessallee hiisanii dararaa addaa sa'aatii silaa inni obboleessa barbaachisu, sa'aatii inni silaa eenyu caalallee ana caalallee obboleessa isaa barbaachisutti irraa hidhanii dararaa jiran. So ammallee namoonni akka waan Abdiin kana dura badii adda addaa dalageetti, obboleessi illee Abdii sun Raggaasaa illee akka waan badii dalageetti namoonni yaadanii fi fudhatan jira kallattii adda addaatiin. Abdiin yakka dalageera ta'ee, amantaaf amantaa walitti buuseera yoo ta'e, Abdii sun Raggaasaadha amantaaf amantaa irratti akka namoonni gariin jedhan walitti buuseera yoo ta'e, gaafa fayyeen gaafatama. Nullee waliin gaafannuu dandeenya. Rakkoon tokkollee hin jiru. Garuu ammoo hanga beekutti Addisuunis Abdiinis guyyaa tokko waa'ee amantaa namaa akka isaan tuqan, waa'ee Quraana himuu, hadiisa himuu fi wangeela himuun alatti waan isaan dalagan, waan isaan hamaa dalagan agarre gama kiyyaanii. Walumaa galatti haalli fayyaa obboleessa keenya Abdii Raggaasaadhaa jijjiirama guddaa fidee jira waan ta'eef, namni namummaa qabu, nama gaafa jennu, anamma namni hundi nama akka hin taane naa galee jira. Erga Abdiin miidhaan kun irra gahee booda namni hundi namummaa akka hin qabaanne, namni hundi nama akka hin taane, garii ammoo bineensallee yoo jenne bineensallee zollomuu ta'a. Bineensa nama gariidhaan bineensallee yoo jenne, maaliif bineensaan adabaan amalaan wal kabajaa hin jiraachuu, kan nyaanne nuuf dhiisee kan nyaachuun barbaanne kennee irratti geggeeffame kana, waan bineensi illee hin goone, waan jaldeessi illee hin goone, waan bulguun illee hin goone hedduu agarree jirra. Kanneen as bahanii ka zayitii ebaluu irraa haftee, zayitii haadha manaa kan kee irraa haftu, namni akkamitti sadarkaa kanatti ilmi namaa gochoota seenaa keessatti, jechoota seenaa keessatti iyyuu hin dhageenyeef hin argine argaa dhagaa jirra. Sanumaafuu ijoolleen musliimaa, ijoolleen kiristaanaa dhimmi Abdii Raggaasaa irratti qalbiin keessa isin cabe, waan dandeessanii waan qabdaniin cinaa dhaabbattan, gariin immoo qaamaan dhuftanii, hundi keessan galatoomaadha. Warroonni gammadaa turtan gadduun keessan eegalee jira. Warroonni rifattan ammoo gammachuun haa eegalu. Du'aa'iin keessan akka duubatti hin deebine adaraa rabbi guddaa fi xiqqaan keessan lafa jirtanii amaanaan isaallee dhaamsi isaallee tokko Abdiin har'as dhaammachaa jiru. Adaraa rabbii, uummanni kiyya, hawaasni musliimaa akka du'aa'ii naaf godhu itti naaf himi. Du'aa'ii manaa naa haa jabaatanii, du'aa'ii manaa haa godhan jechaa jira. Du'aa idhuma qofa jabaadhaa fi lammaffaa immoo waan qabdaniin akkaawuntii kunoo obboleessi kiyya kunoo Xaahiris Ibsaanis asirra maxxansanii 1000 44 57 03 908 kana Abdii Raggaasaa kanarratti waan dandeessan waa humni keessan danda'e akka godhaadha. Galatoomaa, ulfaadha, horaa bulaa, deebanaa dagaagaa. Haasaa isin dheeressee dhiifama. Ustaaz Ahmad, ustaaz kiyya, dhiifama naa godhaa. Abshir habibi, homaa rakkoo hin qabu. Galatoomi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faarfamaan Rabbi, galateeffamaan Rabbi, yaa Rabbi abbaa galataa, galanni kan keete, alhamdulillah jenna insha Allah.